Akkam jirtu kun sagalee odaa maltiimiidiyaati. Waan yeroo ammaa miidiyaa hawaasaa gubbatti faffaca'aa jiru tokkorraa waan ta'e dubbadhee dhufe innillee maali? Qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti namoonni tokko tokko gahee summii qabuu fi summii isaaniis dhaabatti yookiin qabsaa'otatti facaasaa turanii tokko tokko ammoo ebaluun tokko fayyaadha inni qabsoo utubaa ture. Qabsoo ebaluu kanatti wanti jedhaa ture waan jedhutu bal'inaan deemaa jira. Innillee maali? Akka namaatittis akka sabaatittis wanti tokko wanti xiinxala guddaadhaan fi hubannoo guddaadhaan gadi qabnee ilaaluu qabnu. Dhugaadha. Namni guyyaa tokkos Oromoof jecha ala bule. Namni guyyaa tokkos Oromoof jecha qoree waraante. Rasaasaa miti qoree yoo waraante jechuun baay'ee ulfaataadha. Haa ta'u malee namni duraanis summii facaasaa ture dhaaba keessatti. Namni ammallee ibin sadarkama amma jirutti nam guddaa ta'ee maalirra gahee sadarkaa du'aaf jiruu jidduu jirutti illee at least waan araara buusuu fi waan gosoota Oromoo hedduu walitti hidhuu danda'u haasa'uu danda'utu irra jiraata. Kan kaleessa baaleen galee booleen bahee san dhiisa. Wantoonni yoo akkasitti bifa geerarsaatiin bifa sirbaatiin nutti himamaa ture suni nuufis guddaan galle haadha garuu hadharra taanee wantoota qabatamaa yeroo argaa jirru kanatti waan baay'ee nama dhukkubsuu fi garaa nama nyaatudha. Irra caala ammoo kitaaba obboleen Coolataa yeroo ammaatti eebbisiisanii gabaaf dhiyeessan irratti hundaa'ee akkasumas qabsaa'ota bara 1970moota gara dhumaa baha Oromiyaa atti wareegaman ispeeshaalii Baaroo Tumsaa fi Badhoo Dachaasti wal qabatee yaanni wal falmisiisaa hedduutu ka'aa ture ammas ka'aa jira. Yaanni irra guddaan anis yaada kiyya keessatti xiyyeeffannoo godhee dhufe maalidha? Jaarraa abbaa gadaattuu Baaroo Tumsaa ajjeese yookaan ajjeesise. Yaada jedhutu waggaa dheeraa saboota keessaa fi qabsaa'ota keessas ture. Yeroo sanitti ibin diinaan loluu hafee ufiif gamaa gamanatti goree waraannis wal ka'aa turuu odeeffannoo dhaqabna. Odeeffannoodha garuu ragaa qabatamaan ebaluu kana barreeffama kana jedhee isinii dhiyeessu hin jiru akkaatamaa sooshaal miidiyaa fi barreeffama garaagaraa irraa argannutti jechuudha. Wanti na alamne garuu sababa du'a Baaroo Tumsaatii fi Badhoo Dachaasiitiif waraanni diigamsarra gahuu qabsoon marsaa biraatiif deebitee bishaan itti jigee qabbanooftee gargar baduun waan haalamuu miti akkamitti achi booda kaateen gaafii biraa yoo taates jechuudha. Jaarraan abbaa gadaatis waraanuma ofii hundeessee qindeessee bobbaaseen ganamee du'aafis ajjechaafis barbaadamaa turuunsaatis waan haalamuu miti. Kana ammoo kan qindeessaa ture guutumaan guututti obboleen Coolataa akka ta'e eenyuufis ifadha. Yaanni kiyya guddaan ammoo irraa dubbachuudhaaf dhufe tokko waa'ee jaarraa abbaa gadaa Baaroo Tumsaa fi Badhoo Dachaas du'aa fi ajjechaa isaanii keessaa harka qabaachuu dhabuu akkasumas gaafa barii obboleen Coolataa qabsoof yaadee Oromoo bilisoomsuuf yaadees tahuu baatu dheefa lubbuu isaatiin Finfinneetti wanni mijataan tokko jiraachuu dhiisuu qofa osoo hin taane sadarkaa gaaga'ama lubbuu isaanii irra waan fideef obboleessa isaas dabalatee namoota hedduu waliin gara baha Oromiyaatti bakka waraanni jiru deemuu qofa miti. Gaafa achi geenne ammoo shira akkana xan'ee waan akkasii walitti suphinee dhaaba nuti hoogganuu qaba waan jedhan karamarratti haasaa isaanii fixatanii sadarkaa itti wal muudantu ture. Kunis sadarkaa oduutii fi haasawaa yeroo dheeraaf gungummii hawaasaa bal'aa keessa turedha. Kanaaf akkamitti gaafa obboleen Coon achi gahe walgahiin taasifamee gargar deemaniin booda bakka inni jiru osoo inni jiru haa jarri kun Badhoo fi Baaroon haa qurshoo gadoos qabaatanii mufiisaa qabaatanii akkamitti sa'aatii inni bira jirutti wal ajjeesu. At least yoo osoo akka jedhame mataan isaa fayyaa dhabee yookaan ammoo gadoo jara lamaanirraayis qabaata ta'e Badhoon jara lachuus ajjeesuu danda'a. Anyway an eenyu ajjeesee osoo hin taane yaanni kiyya akkamitti guyyaa leencoon achi gahe gadoon dur jirus nafaa ka'ee adda jarri kun wal ajjeesuuf dirqameedha. Kana jechuun
rasaas harkaa qabaatee waraan harkaa qabaatee tokkosuus baatu obbo Leencoon walajjechaa jara kanaa keessaa gahee leencaa qaba. Gahee leencaas taphateera waan jedhu yaada qaba. Kanaaf Oromoon hundi jaarraa abbaa gadaattu isa ajjeesee. Kanaaf Oromoon Harargeedhaa waan akkasiiti. Oromoon dhiha Oromiyaa ammoo waan akkanaati. Kaayyoon isaanii waan akkanaa ture garuu hanga ta'es isaanii milkaa'eera yoo xiqqaate sa'aatii sanitti waraana san diiganii diinaaf ol saaxiluudha. Kan bara chaartara diiguutii fi kan bara mootummaa ce'umsaa anis waa irraa dubbadhu qabu. Oromoon guututti beekas waan jedhus waan godhus beekas. Kasan boodaallee booleen ba'aa booleen galuus fira ofiitiif soddaa ofii mana hidhaatii baasa'aatii ofii booleen deebi'uus kunniin illee waan sabaa fi ummanni guutuun beeku waan ta'eef waan irraa jedhuun qabu guutumatti jaarraa qabeenya gahaa isa jiraachisuu danda'u alattis baqatee maalis ta'ee jiraachuu osoo danda'u sabaaf quuqamuurraa kan kahee haga Finfinnee dhufee isaan mariisisuus Mul'is Gadaafaa waliin ragaa barreeffamaattu jira ragaa sagaleettu jira akka durii dukkanaa miti jechuudha ragaa waa hedduurraa ni arganna bara sanis dhalannee jiraachuu baannu jechuudha. Gaafa Mul'isii fi isaan dhufanii gaaf duraa Elemoo Qilxuu fa'as yaaduma wal fakkaatu kennaniif Elemoon Qilxuu fa'as gahee ofii qabsaanii mormanii lolanii gaafa dabareen isaanii gahee jaarraa abbaa gadaa fa'as dhufanii qabsoon bosonaan hin barbaachisu jechaanii kan ture Obbo Leencoo fa'a jechuudha. So gaafa isaan ammoo saba of duuba hiriirsanii waraana leenjisanii caasaa diriirfatanii diina ajjeesutti ka'u. Waraana dhukaasuu irra darbee diina ajjeesuu fi qabsoo tarsiimessutti ka'an lubbuu fi baraaruuf jecha deemanii. Osoo lubbuuyyuu baraaruuf deemanii akkuma lubbuu fi baraarfachuuf deemanitti dhiisanii maal qaba ture. Kanaaf Obbo Leencoo ammallee lubbuun jiraaf malee Rabbi rahmata isaa godhu yaada jedhu qaba angara kiyyaan. Goota faarfamuu miti arrafamuus baatu goota faarfamuu miti because wanti xixiqqoo iyyuu hin jedhamu qabsoo keessatti wanni inni dalagaa ture wannoonni inni hojjetaa turan gabrummaa adda irra jirruu fi kan boruu ammoo dhala keennattis dabarsinuuf gaheen isaa gahee leencaati waan ta'eef osoo akka kanaaf kan kaleessaatiif gadduun kan boruutiif yaaduun kan hadhaa balleessa wanti jedhamus hin jira. Waa'ee dhaaba abaa'oo waa'ee hundeeffama isaarraa kaafnee qabsoo tartiiba inni ittiin darbee eenyu ajjeesee diina kamtuu diina kamii akkamitti bilisummaa dhabnee akkamitti abaa'oon diigamee akkamitti dhaabni cicciramee kunniin ifadha. Warroonni leewotee galtuun hin dhabamtu eessa keessaallee ibiin hadhallee itti fufaniituma kan jiranidha. Amma garuu guddaan nama yaaddessu maalidha? Ammayyuu maaliif jirraa? Sabni Oromoo maaliif jiraa? Balagizeen jira, taranyaan jira, maaliin jira, afaan baraas guddaan beeku, afaan beekuun ammoo Oromoon maaliif jira? Eenyutti qabsaa'aa jira, akkamitti qabsaa'aa jira waan jedhutu gaafii ta'uu qaba akka kiyyatti. Qabsoon ammaa silaa akka ta'u malee diinagdee irratti, barumsa irratti, oomisha guddisuu irratti, dhaloota barsiisuu, dhaloota qaruu irratti, gadaa deebisuu irratti, afaan deebisuu irratti, afaan gabbisuu, gadaa gabbisuu irrattidha wanni guddoon wanni ta'uu qabde. Garuu sun hundi ta'aa jira yoo jenne ammas waan deebinee qubni garas tokko nama qabnu kun kuuwwan ka deebi'ee nutti as qabame kun jira. Dhaloota kennaa assaayimentii hedduutu nurra jira. Dhaloonni akkamitti barnoota barataa jira? Manni barnootaa maal fakkaataa? Qubeen warri abaa'oo nu barsiise sun yoo dhuguma abaa'oo ganamaatiif dhukkubsannee haasa'aa jiraanne sun yoo dhuguma abaa'oon qubee nu barsiiseera ta'e qubee kanaaf isaantu shoora leencaa yookiin gahee leencaa qaba yoo ta'e akka ishee Maammarrashaad Hayilee Fidaanfaa qubee kana keessaa gahee qabu yoo ta'e qubeen sun hadhaa sadarkaa mana barnootaatitti akkamitti baratamaa jira? Akkamitti hubatamaa jira? Warroonni ammoo an dhaloota qubeetu ufiin jettan fi ufiin jennu waan biraadhis. Akkamitti yoo xiqqaate qubee qubeessu jirra? Sirna qubee eegnee, sirna tuqaa eegnee, seerluga eegnee kunis haa hafu. Fedhimmaan dhaloota keessa jiru. Fedhiin barnootaa, fedhiin hubannaa, fedhiin teknoolojii, kastamaayiz gochuu,
fedhiin ammoo qonna gara indastiriitti ceesisuu dandeettii naafu dandeettiin fedhii booda dhufa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf hawaasni isatta jira, dhaloonni isatta jira, karaa caaseffama mootummaatiinis fedhii fi dandeettii waan kana raawwachiisuu haga miidhas akka miidhas waan jedhutu anaan na yaachisa gama kiyyaan. Bara maroo Oromoon qabsoo, bara maroo daandii cufuu, bara maroo rasaasa kaasuu kun maaf ta'e hin jedhu kana warruma kaa'uuf dhiisa.